biyyaa finfinneen handhuura ormiteen na jettus daangatti nu guuraa kadhataa dhuftanii nu seentanii silaa maal abbaa keenyaata turtullee ni galtaa hidinnaa farbila bakka irraa dhufe dagatee iyyuu gariin finfinnee oromoo teesseete mootarii biyya keessii fi maakoottu narraa barii fakkeessaan sayinaa hunat laminaa gar hidinnaa gibaa boojjaminaa goondar gadeen biyyan qabne kalee kuulii baataa shaantaan baateen sa'iin kalee qumxaan dhufte borus qumxaan baata dacheetoo bareedduu biyya gootowwanii biyya mukaaf gaaraa kan jalli bishaanii madda burqaa hayyuu ta'uu kee beekanii ati lootota kee addunyaaf hawwanii kutaadhaan hin qoodu bakki hundi tiyyaa diinni nu qooduudhaaf halkan guyyaa iyyaa lagaa waliin qoodin wal qabadhu malee akkas maleen argannu gaafii keenya galee maqaan Itoophiyaa durirraa jalqabee nurraa fixe hayyuu goonni dhukkubsatu summii waraansifti yoo dhibamin fayyu meeqatu manaa ba'ee dhabne achi buutee shiraan ukkaamsitee dachee jala hiitee maqaa siyaasatiin waan ishiin nu goote durirraa jalqabee kunoo hanga har'aa Itoophiyaa shiraan guutamte agarraa afaaniin misooma garaa jalaan shiraa gibira sassaabu fakkaatanii firaa rasaasan bitanii ilmaan kennan ciraa mana nurraa diigu maqaa pilaaniitiin kaampii ijaarratu maqaa waraanaatiin biyyi beelan dhumaan hin jedhu misooma kaquufe nagarree biyyuu numa sooma mee inni faarsitu Itoophiyaa jettee durirraa jalqabee kunoo har'a geette jijjiirama dhufe mee maal dhageette jijjiiramni isii ilmaan lafaa fixxee waraanatti guurte maqaa kennan jiraatu hundi sablammoota kaleerraa hanga har'aa eessaa fuuti goota qabeenya kennaattee nutti boonti har'aa silaa dhufuu baattee kadhattuu fakkaattee dhaabbatte kararra barreessaa walaloo Nooru Yuusuf Galatoomaa Horaa Bulaa